wayiitu gara bilbilaatti itti fufime. Abarsoo kun wala kooti isaan hojjetuuti. Abarsoo askarri fuudhaa jiraatti. Tiktookii keessan guutuu imeeli jijjiiraa jedhii warri tiktookii raqaman banatta kun waan Ramzaadha. Abarsoo fuudhanii jirani. Ramzaadhaati? Ramzaadha kun tiktookii lookishina nu guuruu jiraniiti amma tana kun guuruu jiranii waan ta'eef abarsoo hojjetu raqama isaan irratti irra caccabsanii raqama irraa kaasaniitti irra caccabsanii jiranii hojjetuuti hundi keessan imeeli jijjiiradha bakka jirtan hunda. Wasodaachuu keessaa ba'a aboo. Tiimii keessaa baafadha. Bilbilli isaa hin dalaga bilbilli isaa. Dhiisa waan akkanaa oduu akkanaa gadhiisa sheekamaan. Kunoo laa dhaggeeffadha la. Hin fiigaa jira. Aan dawwaleera. Hin fiigaa jira. Wallahi qabameera inni. Namatu jalaa kaatu laalime. Fiigaa jira. Qoy Mubaarak naan jedhe. Qoy Mubaarak. Qoy naan jedhe. Hin fiigaa jira siin jedhe. Qoy Mubaarak naan jedhe. Maal nduune mucaan. Ayyee jabaadhu dhokodhu bakka tokko. Dhokodhu kii mushwaara barbaanne sitti ergina. Bilbila akkas jilaan cufanne. Poolisii maal sitti deemee mucaa kana bakka kanatti jira. Ishi. Uummata keenya baay'isina mucaanii bilbila narraa kaasee hin fiigaa jira ijoollee qabataniiru jedhe ijoollee guurrataniiru aan hirkaa ba'een dhokodhee jira jedhe dhokodhuun jedheen hin fiigaa jira mucaan. Kanaafuu waan kana warri afaan beekullee as jira beeytanii waan godhuu qabdanii wayita waan kana haasoftan maayikii qabadhaati haasaya maaliif jennaan afaan keenya beekullee jira. Baree nanga daagalee uummata keenyatti burjaajii kana jaallata ajjala deemee burjaajessaan qabamee inni hidhamee hin du'ee waraana. Kaayiroo ni jira amaarri ni jira gabbaa tuma kaayirootis biyyuma akkanatti jirru jirtani gabbaa feemasoonni kun viidiyoo irra qabaatuma yookaan kaan uummata asitti miskiina nyaachiftanii kijibaan jechuudha. Miskiina nyaachiftanii akka namni wal gatee addunyaa kanarraa wal dhabamsiisu hin godhina. Digaltee amma warri kaayiroo fa'aa walaa maayikii walaa aslii walaa mubaaraki kaayiroo fa'aa bira jira uummanni. Amaarri biyya san jira jechuudha. Gabbaa saatuma hawaalaa buusisiisa. Nutis biyyuma akka isin jirtanii jirra. Kanaaf jara keenya uummanni keenya kan biyya sana jiru jechuudha. Waan dhaggeeffadhu. Biyyi Kaayiroo Ijiptii warri Kaayiroo jiru nataa jabaa jala jira guute. Taalimii waa'ee Kaayiroo ana caala beekaa kunoo sitti maadha Awustiraaliyaa jira. Gaafa dhaggeeffadhu Kaayiroo keessatti nama tuquu miti ijatti babaasuun hin ta'u miti. Gaafa haceen du'u wanni Amaara jedhame naannoo nu jiraannu buqqifneeti suuqii jaraa gatanii waan qaban gatanii qodaa jaraa gatanii lubbuu jaraatii yuennitti dhokotanii yuenni immoo bakka biraa geessite naannoo biraa jiraataan wal keessa iyyuu jiraataan jiru abbaate. Safara nu jirru xanaaqnee baafne tokko lakkoofsa waa qorichummaadhaan arginu baateetti safara nu jirru hin jirtu gadhii ergasii ollaa fooqii tokko irra jiraanna. Amma garuu gaafa hacee wareegamu wanni haftu hin gallaadhaan gaditti haa jechuudha baqataan. Hundi jaraa amma yaa'anii badaniiru. Kana qabadhu taa'e wal biraan jiru bakka jala jiran iyyuu hin beeku. Wallaahi gadhiisanii baala. Akkasii ijoolleen teenya biyya arabaa jirtanii guutuu keessan tokkummaa jabeessaa kan isin gartee isin dhufe bakka isaanii hedduuti yoo danda'ame baafadha. Lolli jabaatee jira. Kiingi lolli jabaatee jira. Kanaaf namni keenya kan baasitti waan kana dubbachuu danda'u qaba. Amma maaliif akka dhiiraan lollee akka gartee bosootti bo'uu nun barbaachisu. Maaliif lollee eegalleemi aarsumatti kafan. Warri asirra bitatanii ammoo hamilee sodaa hamilee nama cabsuuf kana gootanillee dhiisa. Maaliif jennaan lola seenne akkatti seennetti rabbi keessaa nu haa baasu irra nu haa aansu uummanni nu qabaa jira. Itti fufaa jira nu caccabsaa jira amma nama jeesuun dhabanii amma Oromoon tumtee nama dhiiftii miti isaan nama jeesuun dhaban. Amaara wanni kun uummata namaa naasuu hin qabne kan namaan rifanne jechuudha. Ani akkaataa kiyyatti yoo isaan qaban wanni bira dabraniif itti kan jirtu isaan. Ajjeesuudha uummata kana. Mubaarak Abdii Geetaachoo harkisime. Lolli kun ilaa biyya deemuu qaba. Amaara wal Sabboona kinga maal jechuu jira beektaa yeroo danduuf. Nu Itoophiyaan tokko nagaa wajjin dhunnee waliin jiraataa jirra. Dalagaa walii baanee wal galchaa jirra. Walitti bu'uun hin taatu labsaadha kingaman. Bakka biraatti ijoolleen qabdeetumti kingimmoo asii banatee nagaa labsa.
nagal gartu kulle gal labs Nageenya Kingi Kamaal bar Kingi Kamaal Kingi Kamaal nama bar amma mootummaa fudhuu danda'u bar inni nama gaamaati nama seeraatiin baasii jala jira yoo dhugaa jee haajee rakkoo miti inni sararaan laale. Ilaali. Lolli kuni bakka tokko Haasa'uu danda'ani. dhaga'i Mubaarak. La sodaallee haa ta'u lola labsuun gaarii miti. Wani dabre wanni kun haa dhaabbatu nageenyi haa bu'uu jechuun kiyya Amaara na jaalachiisuu miti bar Mubaarak maal taate. Halo. Laati waan jettuuf illee hin beeka laal Maal jette? beeki Kingi Kamaal nama tokko faasa waraqaa seeraa qabu lammaffaa irratti imbaasii jala jira. Gabbihee afaan isaatii wanni badaan dubbatamee qabamuu danda'a saniif dhageessee sarrakkoon qabu ijoollee garuu immoo waraanni isaa eegalee itti fufaa yoo uummanni kun kanii harka kannatee nama keenya gallakkise gallakkifne. Ooyi mee sobboona ergaa wayiitu gara bilbilaatiin itti fufime. Abarsoo kun lakkoofsi isaan hojjetuuti. Abarsoo askarri fuudhaa jiraatti. Tiktookii keessan guutuu imeelii jijjiiraa jedhii warri tiktookii raqaman banatta kun waan Ramzaadha. Abarsoo fuudhanii jiranii. Ramzaadhaati. Ramzaadha kun tiktookii lookshina nu guuruu jiraniiti amma tana kun guuruu jiranii waan ta'eef abarsoo hojjetu raqama isaan irratti irra caccabsanii raqama irraa kaasaniitti irra caccabsanii jiranii hojjetuuti hundi keessan imeelii jijjiiradha bakka jirtan hunda. Maatutu Rachu ke saba abo. Tiimii keessaa baafadha. Bilbilisa indalaga bilbilisa. Dhiisa waan akkanaa oduu akkanaa gadhiisa sheekamaan Kuno la gefada la. La infiga jira. Anda walera. Infiga jira. Wallahi qabameera inni. namatu jalaa kaasu laalime. Figa jira. Koi Mubarak nan jedhe. Koi Mubarak. Koi nan jedhe. Infiga jira sin jedhe. Koi Mubarak nan jedhe. Mal ndune mucaan. Obboleeyyan keenya yoo lolatti jirra jettannaa ajaa'ibaa yaadde. Mubaarak hundi keessanuu adeemsi kun biyya Arabaa kanatti nun baasu. Jaalattanis jibbitanis gocha fudhataman qabu. An kanarraan dhaabbata. Angara seenuun qabuu miti biyya biraan jiru as jiraami haqa jirturra dhaabbanee dubbanne. Nagaya malee adeemsa amma jiru kun nawaa harkaan qabdan garagara jirra wanni walii godhan hin jiru. Dhaabbatanii biyya namaa keessatti tarkaanfiin akkana itti hafuufu ka jedhu kun ani yaada kanan filadhus nun baasullee akka nun baafni beeka. Biyyattiin humna gawaa qabdu humna gawaa biyya mootummaa qabdu. Jara kanaa odoo ta'e nama qabe kan Oromoon tuni faallaa osoo deemuu dhiifne nama qabe kana eerree bakka namni keenya jiru kana itti bilbillee shorxatti bilbillee tokko sagalii kanaan itti naayiwaan kanaan dawwallee rakkoo jirtu kana mootummaa biyya kana beeksisutu fala. Kana jala sarara. Nama tumna gurra murraa miila murraan hin dalagu na biratti. Jaalattu fudhadha jibbitu dhiisa. Bakka rakkoon jirtu beeksisa mootummaa. Bakka namni keessan itti du'aa jiru mootummaa itti fida. Hidhata akkami cuubee kam qabdan humna kam qabdan. Maa wal somna. Kuno amma kaasirraa waan kanaan itti qabamee. Ramsaa galchi. La waan kanarratti Irkabate? Araba eegaa rakkoo ijoollee qabatanii. Poolisiidha? Ayyee jabaadhu dhokodhu bakka tokko. Dhokodhoo kii mushaara barbaanneessitti ergina. Bilbila akkas jilaan cufanne. Poolisii maal itti deemee mucaa kana bakka kanatti jira. Ishi. Uummata keenya barreessina mucaanii bilbila narraa kaasee hin fiigaa jira ijoollee qabataniiru jedhe ijoollee guurrataniiru an hirkaa ba'een dhokodhee jira jedhe dhokodhuun jedheen hin fiigaa jira mucaan. Ila waan kana warri afaan beekullee as jira jira beeytani waan godhuu qabdanii wayita waan kana haasoftan maayikii qabadhaati haasaya maaliif jennaan afaan keenya beekullee jira. Baaree nangaa daagalee uummata keenyatti burjaajii kana jaallata. Ajjala deemee burjaajessaan qabamee inni hidhamee hin du'ee waraanamee maali koomeentii argaa jirtanu. Dhaabbadhaa waan akka raamame. Ilma dhiiraatti silaafis immoo Oromoodhaan awwaree gama jedhe. Sii galee Oromoodhaan awwaree gama jedhaa ture miti mucaan kun. Waatti Oromootuma waa ta'e jechuudha. Oromoodhaaf ta'e jedhii fudhu malee bilisummaa labsaa akkuma qeerroon baatiin jedhe tokko. Bilisummaa labsaa boo'uun bilisummaa labsataa intinaachuun hin taatu. Kalas wanti dhufe dhufu abbaa waree gama.
تي أنا أبو كينجي كينج السلام عليكم. مبارك سري متكون yeroo takka Mee carraa qoy Mubarak. King Kamal. King Kamal. Namni achi dhaggeeffatu King Kamal keessaan haasofna kanarraa dhaggeeffadhu. Gruppii jaaranii كينجي Oyyaa ما King Kamal. ما دبت Ati nageenya lafiidha. Amma mee afartoo kana maal goona mee gubee jamman. Mee Kingi Aboo dubbadhe dubba. Nama kumasa Ayyee dubbadhaa dhiibneerra. Aboo meenu dhaggeeffadha rabbi keessanii jedhaatiin kaleessallee shakkina jira waan akkana kana ganama kanallee dhoombir dhufee nu hime jira. Mootummaan kun mootummaa humna cimaa qabudha. Mootummaan biyya isaa keessa girgirii takka kanaan gurra qabee nu guura. Gurra qabee kanaafuyyuu ijoolleen teenna warri lakkoofsaan banatan lakkoofsa su'uudiitiin hin banatina. Lakkoofsa su'uudiitiin bakka kamittuu hin baatu. Musiibaa si bu'a kuno. Anamma kuno amma jijjiirre anuyyuu kan isin qaaqu jiruti. Iimeelii deeffadha. Iimeelii bakkeen beeku mootummaan. Iimeelii yoo ta'e biyya kam ta'an beekani. Lakkoofsaan immoo kawaa'ee akka kalaama takka dubbatte si fuudha mootummaan kun. Si miti abbaa fedhan fuudha abbaa fedhe. Qilee fedhe keessaa si fuudha lokkina. Kanaafuyyuu ijoolleen yookaan gubuu yookaan immoo haasa'uu dhiisuu tiktook irraa gala. Falli jiru kana takkittiidha. Haasoftanii uf hin guurina kuno afarsoo wallaahi abadan hin dhiiftu. Duuka buutee baati malee hin dhiiftu. Afarsoo itti bilbilee si amee kanarratti cufe amma sagalee isaa dhageettan malee. Hafarso irratti hin bilbilina lokeeshina isaa agarsiisa. Hafarso irratti hin bilbilina inni waan hin beekne irraa raasatan. Namni nama dheessu ka mootummaa biyyaa dheessu gumaa nuu baasaa hin jedhina. Wanni gumaa walii baasuu dandeenyu Suudii keessatti hin jiru. Falli Oromoo birmatuu dandeenyu. Falli obboleessa keenya birmatuu dandeenyu. Bakka rakkoon jirtu san mootummaa beeksisuu qofa kana jala sarara beeka. Kana du'ullee an kana isinitti himaa jira. Wanni Oromoon godhuu dandeessa. Kana tokko. King Kamal isaan mootummaa bira hin jirani. Isaan mootummaa bira hin jirani. Isin qofa mootummaan barbaaddi. Okay, Rashida Mekila. King Kamal. Waan kana reefillee dubbate. Mootummaan gargaaraman malee nama qabaniidha. Jarattuu fidaa jiran kunoo maa amma namni keenya dheessaan jiru. Hafarsoon qabame jechaa dheessaan jiru. Nama dheessaa waa godhuun hin jiru. Bakka rakkoon jirtu mootummaa bichaa beeksisu. Ani kanatti amana. Mee carraa ila dhaamsa kana waan barbaadeef nama hedduu fayyada dhiifama guddaa wal duran dhaabbannu tokko kan isin jettanillee kan hundi illee sirrii haa ta'u wanni reefillee mana kaanittillee ammallee haasa'uu qabnu tokkoffaa laayivii gubbaa nama qabdan hin fidina ila dhageeffadha wanni ani durallee jedhaa jiru kan ammallee jedhu isa kana viidiyoo waraabaa keessattuu warri Suudii poostiin godhina fayyadama miidiyaatu miidhaa jira malee harka harkumaan deebisanii rakkoo takka hin qabu yoo birrii fi akkana seera ta'e ummanni bakka inni jiru beeyna Suudii keessa hin beeynan hunduu waliin seerrichi cimaadha amma garuu wanni ijoollee ta'e na miidhaa jiru laayivii gubbaa fidutu nu miidhaa jira namoota hedduu laayiviin fayyadamina viidiyoo waraabaa viidiyoo masaniyyuu warri as keessa jirtan poostiin godhina anarraa qabdee akkam goota nama bakka biraa jirutti kenni inni poostii haa godhu kanaaf inni guddaa itti fayyadama malee ka agartee si qabi gadhiisi si hooqaa naa hooqii taatee jirti dubbiin amma si kennaa naa kennii taatee jirti odoo amma akkisin jettan kun gama isaaniitirraa aktivistiin isaanii feemasii isaanii dhufee jara kiyya wanni kun nun baasu osoo jedhe nullee waliin jenna eenyullee nagaa jaalata garuu isaan biraan jiru hagammaatti ka qabanuu mul'isaan jiran viidiyoo waraabanii amma maal jedhaa jiran namoonni hedduu mee nama micaa keessan qabe maqaa isaa beeytanii laayivii viidaa jira jettee gaafataa jirtu ijoolleen isaanii akka gaafa viidiyoo waraabeeti mul'ataa hin jiru micaa qabellee dhokfatee ofillee dhukate kennoo miidi laayivii gubbaa finne isa kana haasirraa'uu jechuun barbaada inni kun nu miidha. Umuradheen. Eenyuti? Qeeroo kiyya laal waan takkaa jira ni beektaa amma akka tokko jira hoggugee ammarra guddaan namaa jala kana taa'eetiin hordofuu jira wallaayanii dhageeffadhu jala kana taa'eetumaan yaada nama hundaa dhageeffachaa ture mana afarsoo keessatti jechuudha namuma tokko kan waa beekuun ga'e isaa dhabe yeroo tokko maaliif jennaani lolli kun akkaataa qaba dhageeffadhu Sadiim Kiyyoos maaliif jennaani biitti biyya namaan hoogganamtu biyya seera qabdu ilma namaa kun amma
Amaaraa kun Oromoo siin beeku uummanni. Itoophiyaan nama waltu mogguu gare uummanni bakka ati jirtu dhufee sirra raasee si fuudha. Kun Amaaraa maarroo ati odeessitu kana kun gartee hin beeku kana. Garuu immoo sooshaal bakkeetti ijoollee kana godhu jiru suudii keessaa miti. Daangaa suudii fagoo irratti kana godhaa jiran. Amma warri as keessa jiru geestii banatee akkana nama tumuun hundi dogongora. If miidhuudha malee isaanillee miidhuu miti. Kanatti aman. Geestii irra ol seenanii maal ta'an namuma tokko akka waan gartee geestii irra taa'anii hogguu yaada kan naman dibu jira. Garagaraa taa'ee nama kun inuma naman dibu. Garuu immoo rakkoo keessaa rakkoo nama keessa jiru beeku. Jara na dammaqa uummata qarra ittiin oofina. Faaraan ta'ina nama firraa dhorku ni jirti akkaataa nama firraatti dhorkan ni jira. Kanattis amanaadha waa hubadha. Yeroo takka dubbadhee adeemu saas keessa baay'ee tureera. Muniiraa muyitu gara dhume sabboonatillee. Ilaala uummata qaalii amma wanni jedhaa jiranii namni ibidda keessa jiru yoo ofirraa dhaamsuu danda'in dhaamsa yoo ofirraa dhaamsuu hin danda'in ollaatu bakka jiru dhufee dhaamsa beeytanii amma laali Saaliim Umar deebitii nama tokko qabe yoo naan jette akkanatti qubaan hin tuqan biyya seerri jiru jira biyya seerri nagaafatu jira aadde Rashiidaa qabi jettaanii hidhi jettaanii wallaahi billaahi atiin dhayxee nama tokko hin qabdu biyya seerri jiru jirta dhahuu hin dandeettu kun dhugaa walitti himuudha ilaala wal ficcisiisuun gaarii miti wanna kana irra deebi'aatii itti deddeebi'aatii ijoolleen Suudii keessa jirtan keessattuu of gaafadhaa ollaala furmaanni kenna maali jedhaa gaafadhaa malee abbaa fedheef tiiktookii banatee qabi hidhi yoo siin jedhee deemtee itti baduu kanallee dhiisi waan si fayyadu. Furmaata kennee jira furmaanni kaayame itti walii agaltu Oromoon bakka rakkoon jiru mootummatti beeksisuuf. Haatu muradhuu dhiifamu yeroo takka dhiifama.